Dafi alatti haasofnaa dafi an dadhabeessi. Yalla naas. Barbaaddu guutuu guyyuma takka dadhabe sin jedhe sanuma bichaa na inni wal wal dadhabe sin jedhe jira asitti ta'ee sin jedha anumma uuma hirribaa jaartota tabiraa mana irra fiduuf moo wayi ana sarbanne yaa dhiifama hagumaan sin lolleef dhiifama dhiifama ayyee. Anaa miti obboleettiin jaartii isiidha isiin uummat. Isiidhaadha. Yaa kiin kaatu. Yeruma wajjiran kan malee hin kaatu. Kai irra noo jedhee malee kai nyaata yoo jedhee jechuun dhagee. Ni rafti moo ni ciifti? Jaartuma tiyya tana rabbi akkana isin godhe. Ganamaan namni ka'ee jaarsa ofiitti gisee bariisan ka'ee waa itti kenna jennaan tiyya tun marattu. Guyyaa na jala halkan jamiila. Si maal kun dhaga'u laa ilaaha illallah. Simba ol ka'iitii waa nutti kenna. Maal kun nama waa akka tura. Anaa hin abarsiifte riba. Jamiila Simba Jamiila auzubillahi nama Jamiila jirtiyyuu Jamiila. Ol ka'ii mee ol ka'ii waan nyaataa natti kenna. Simba. Oomaan walitti na godha. Jamiila Jamiila yoo akkana ragaattu yoo ka'e kaan kenna boraafattee ragaa guutuu hin qabu. Jamiila. Jamiila. Si. Maaliif si fuudhe yoo kaatee ganama lubbuun dalagaa deemu nyaata natti kenni maal maal si fuudhe raftu immoo maali? Jamiila. Deemi. Rafi karaa wanti si wajjin hafu hin jiru tolfadhu rafi. Qaamee rabbi. Rafi. Yaa saayibu akkam akka Dhuguma na bira dhufte ganamaan dalagaa deemuu dhiftee boleessi kiyya maal kana dalagaa deemaa ake intalti ati biyya keenya warra biyya keenyatti jettee natti kennite guyyaa na jala rafte halkan na jala rafte sa'aatiin maan isin hirribaa na jala dhabamu tokko hin jiru sa'aan yeroo kanaan na irraanfatte namni nyaatu malee wajjin rafu isiin hirribuma malee waa takka hin beektu osoo waa takka nyaanni jala rafu faxara osoo nyaanni jala rafu misaa osoo nyaanni jala rafu halkan osoo nyaanni jala rafu ani batrool wayiitti hin dalagu ganama osoo nyaanne kara dalagaa deemu osoo waa takka nyaanne jala raftaa waa takka osoo nyaanne na jala raftee anillee akkasumatti jala rafu osoo waa nyaanne. Kai nu godhin jechuun ati nyaata. Yaa kiin kaatu yeruma wajji rafnu san malee hin kaatu. Kai irra noo jedhee malee kai nyaata yoo jedhee jechuun dhagee. Ni rafti moo ni ciifti isin sira? Nu mara. Makiinu. Ati hirriba kan beektu rakkuma beektu. Yaa ati duraanii mucayoon tana situ nama ganda keenyatti hin beeka amalli isii gaarii jettee natti fiddeemi. Yookaan kanaafuu furmaata as baasu yookaan an torbaan takkitti isii tana ari'u. An kanaaf si bira obse obse dadhabe. Waan nama nu kam isuma akkana ta'a jee nama. Yoo barbaade nama jijjiirama ilaalli ilaala ta'uu barbaade. Hirriba isii irratti. Amma rafa jirti. Ammaa miti isaa 24. Ammaa silaan karaa hojiitiin deemame. Silaa jaartiin namaa ganamaan kaatee nyaata namaa gootee bishaan fiddee namaa qixxixxee. Faxaraa faxaree kan dalagaa deemame amma isiin amman tana rafutti jirti. Kan inni amma silaa dhiisuu barbaade. Awwan agarsiisi yoo dhugumaan isii taate moo hin dhiisuu qabu. Isiin tabiroo fuudhee na beektaa isima. See. Meeti meeti mee isa rafu jirti mee. Amma ati ija keetiin na agartu. Awwa kijibee jettee jirta ati. Kijiba guddaa kan rabbi jii kama kijibte mee mee namni eessa jira. Hin agartu si amma ija keetiin ijuma maal taate. Yoo kiyyaa kanaas ati ijji sin dareedu firaashallee nama saba eegalteensa. Mixiyyoon eessa jirti mixiyyoon eessa kanne mee eessa jirti mixiyyoon. Akkasi firaashallee nama saba eegalteetta. Eh. Ari kan mucayyoon ati natti kennite waan isi. Yaa rabbii kiyyee. Mee atumti yoo dandeettee ribaa kaafte ribaa kaasanii rabbi sodaaf malee osoo isii dhiisee dhalaa fedhe wajji bulee mirga hin qabu. Aboo qaanni. Raajii yoo dandeette kaasa. Rafutti hin jirtu ciisu jirti maal taate. Jamiila. Jamiila. Saati kaa waami sagalee ol fuudhi hasaaftu miti ol fuutuun dhageettu. Osoo gurra qabattee Yoo iyyite. baarage gidaara kana nafadhee os. Gurra qabattee iyyite dhageettu. Isiin gurra qabattee yoo ati iyyite. Jamila! Jamila! Na dhageetta hee? Jamila! Yaa jadiid keenya. Na dhageeffadhu. Siin dhageettu siin jedhamu xayoon tunaan. Obsee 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 obsa fixadhee naan si bira dhufe malee. Hoo siin baa. An obsee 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 obsa dadhabee fixadheetiin si bira dhufe malee. Mucayyoon tun akka sa'a jaatti hin dhageettu. Ani garuu akka kan mulu obsaan jiraadhu macaroon kee guduunfame. Osoo nyaanni jala osoo dhugne jala amma jala gachiisan dhageettu. Ogummaan immoo qabatan dhageettu. Gurraanoo ni dhageessi. Hin dhageettu yoo ani itti achi garagale malee hin dhageettu. Ijaanoo ni garti. Babachiifti yoo ani itti garagale gurraan dhageettu malee hin dhageettu. Ijaanoo ni garti ijaan. Hin agartu. Hin agartu. Ilaalle. Ergasiifuu alatti haasawinaati. Suuta jijjiirraa kottu gaadafi. Suuta maa dubbattan dhageettu si. Tole irratti haasawina. Ijaan nan gartuuni. Maal godhu jirta? Uffata dubbisuutti jira bara. Dhugaan maal godhu jirta? Uffata. Sin harkuu bari. Uffata dubbisaa argaa. Dafee alatti haasawinaa dafee an dadhabee asi. Yalla naas. Obboleessi kee jiruu kee argitanii? Awwatu waa jiru miti. Na dhaggeeffadhu qaba. Furmaata tokko naaf fidan. Jiruun kee akkanumatti jira. Laal mitiyyoo biyya tiyyaati tan hiiki siin hin jiru garuu formaata siif hin kennu. Duubaan akkatti du'i naan jetta. Formaata siif hin kennu hiiki siin hin jiru. Yaa akkamitti naan jetta. Namni ta'a namni hagaa obsa qabu hin jira. Osoo si taate akkam taata? Du'i ana obsaan du'i. An hiiki siin hin jiru laal mitiyyoo tan gaafa isiin ijoolleetiin isii beekan. Kanaafuu hiiki siin hin jiru formaata siif hin kennaa siin jiru. Furmaata naa kennu maal? Formaata feetaami an tan hiiki siin hin jiruti. Sarraatenyaa nyaata sii gootu san siif hin fide isii hiriibumaa dhiisi. Mindaa si kafala. Jettu sanii si kafala. An sii fide malee sammaatti nu naqeen. Way nyaata naa gooti moo siree naa rafti moo maali? Yaa akki furmaata kanaan alaa barbaadan sarraatenyaa lama qaxaruu hin danda'u. Tunis hirribaaf ta biroollee nyaataaf. Sarraatanyaan san yoo sii taate isuma fuutaan siin jee maal taate yoo? Kasiifuu ta biraatiin si fuusisa. Isii mana jirtu akkam godha? Isii hirribumaaf gisee dhaqee si barbaachise bira dhaqe. Kun furmaata ta'uun oolu agartee dhugaa jette. Yaala akkuma isin jedhe manni kun mana jaartii tiyya boosaati. Manni kan kee immoo garaan jira. Kottu achi seenna. Eenyu? Ha? Tanaa isaa miti. Tun jaartii tiyya tan ammataa jira. Ay, akkanuma gaddeemaniitu maa fuudhanii jaartii? Akkamitti fuudhame? Duraan illee torbee tokko guutuu duraan illee akkamitti irraa kaa'e? Manaa baanis nama wal lolu argitni addaan isin dhorkuuf ka'e. Nama gaarii ajja. Wallan duraan sadii anaa haruu bira ta'e bakka ariitti mana muraa jira. Hojii bira kan malee qaba. Ni deema. Ay, dhaabumee micoota eessaatiin fi eessa bitte? Ay, Dalageeta. Kun jaartii tiyya tan ammataati. Hunda fuudhee baatii 2 mana birootti dhoysee. Hin qaafattu bar jaartii tana mataa jechuun keeti. Amma har'aa itti dee dhageeffadhu. Baatii 2 eessa dhoysite? Kana biroo wajji jiraadhaa. Udda si fuudhee si ati. Waggaa meeqa mulu uffata kanaan jijjiirattu. Isii xaakkat tsadaa jettee ofirraa. Uf tottolchite. Tolchattu. Ee maal tolfattee beekta qayyarattee beekta? Hirriba malee maali? Mee kana of ilaaltu ati hin tolfuu uffatu. Akkas uffata buukaa kan hunda soorattu. Uffatuma halkanii fi guyyaa ta'e adda baafattee beekta. Amma dhuguu dhugaatuu ta'a kan qalbii akka sandaa bu'aa isaa dhufte. Isuma gaafadhu bakka ani irraa dhufe inni nu si hima. Dhugaa isiitti na gaafadhu. Yeroon ati na gaafattu hin geenye yeroo nan dubbadhu. Ewa. Wanni isitti haasa'u tokko hin jiru. Hunda fuudhee baatii 2 mana karaa biroo dhoysee akka manatti sitti fide. Dhugaa moo? Eh? Sababa si fakkaata. Dhugumaaf taataa mati. Dhugumaaf fuutee moo? Maal si fakkaata? Dhugumaan amma tun amma dhuguma dubbiin tun teetumaa isin jedhe. Ani maaliif si ta'e? Ani maaliif si ta'e? Isa maaltu narraa hir'uudhame? Maaliif si ta'e? Isa narratti fuutame? Wooma asirraa harkisa na laali mee maaliif maal si sitti kennuu jira waan ati barbaaddu guutuu. Guyyuma takka dadhabe sin jedhe. Sanuma bichaa na yeroo wal wal dadhabe sin jedhe jira. Asitti ta'ee sin jedha. Anummaa wooma anummaa sitti ta'e mee anummaa sana bichaa. Taragaa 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 qabu. Wanti beektu. Saala waan na nyaata hayyee. Ati wanni beektu hirriba qofa. Ani garaa beela si wajji rafuu hin danda'u. Tullaan wanni isin beektu. Hirriba beektu, na tajaajiluu beektu, of tajaajiluu beektu. Kanaafan sirra fuudhama qabbanaa hirribattee deemte. Karaa hirriba keetii deeme hirriba deeme. Kara hirriba keetii ana homa yaaddu an takka yoomumaan guyyaa takka rafeetiin hin beeku. Akkamitti akkana jettame ati? Sanuu xiqqoomallee hin qaanfattu dhalaa akka tiyya bakka sana fideetiin osoo akkatti cimee Ayi maal taate gadhiisi. Maal gadhi dhiisa? Jaartotaan fide qaqqabuu dhiisi dura achi deemti. Uffata keetii fi hirriba keetii sirreeffadhu kootas. Hirriba jaartota tabiraa mana irra fiduuf moo? Way ana sarara Inumaa kana bira fidee isa bira bira fudhu yaada? Anaafisi ta walii caaltu taantan amman jijjiira jechuun amman tottolfadha. Namnummaan rafee beeku osoo nama rafu fudhate. Ani warra rafuunuu hin rafinaa jedhee gorsa malee isin yoo guyyaa tokko rafebba. Bareeduma kanaa olii isaan godhama. Sorry, hin bareeddu jedha. Takka hin tolfattu naan jedha. Takka obboleettii biyya taate beekuu akkuma nama jaartiitti yaa akka isin amala duraanii fila jijjiiramtu tokko nama jaartiitti yaa jedhan ta'e callis. Yoo isin amala jijjiiratu baatte galgala illee isin mana hirribaa san keessaa bultu nuti immoo as bulla mana biroo keessa bulla akkuma nama jaartii yaatti hin dubbatin jedhe. Mana keessa hojii bulla isin manuma san keessa haa bultu yoo isin jijjiiramuu baatte. Mee maal narra bareeddi mee ka ani narratti fuute. Mee aleeyyee maal isii nagam narra bareeddi mee maal maal narra fuute kun hin bara tolfadhe waan hundaa'uu akka itti bareedu nagarre maa. Har'a akkamitti dhiqattee? Maal duraanoo? Amma dadhabneera. Kaymeen hin cimna. Tam akkam tuyaatti dhufu kun. Ah. Of yaa maaluma na fiti sirratti fuudhee yoomumaan rafee beekaa obsulan. Of amma yoo rafuu na qabe xiqqoo. Lakki hin rafuu. Hin rafuu duraanuu raftaa hin jeen hirriba kana dhorkuu qaba. Dhorkuu qaba. Amma inni dhugumaa ana dhiisee isiniin isin irra fuudhee isin wajjin jiraatu amma isin wajjin ciisaa jirachuudha. Wayyana sirrii namni Kuman ta'e maal? Uff. Wayya. Akkumaan ta'a, akkumaan ta'a. Way isin manni nyaate. Mara wajjin ciisu jira nan. Way akkumaan ta'a. Way mataan na dhukkubaa akkumaan ta'a. Mataa kana finiinni illee namaan bituu amma akkuma faxara ganama subii ka'ee itti kannamee amma achi. Malee sa'aatiin eela kuttee faxaraa wayii akkam wanta telefoona kiyya mana sanitti dhiisee akkam wanta ganama subii ka'ee itti kenna jedhee. Isin yoo irraa amala akkanaa kana qabdu riftee ooltu kennu. Iddoo kun iyyuu maalti? Akkam guyyaa fi halkan illee dhaabdee moo? Hirribaan kaatu saayimni kee tokko akkatti irra fuudhinaan jedhanii jaartii lama fuudhu illee hin barbaanne isillee ganama nyaatte mee yoo kan hin haftaatu jedhee irraa si fide hin dubbatin as jallise. Yoo isiin qajeelte irratti hin fuudhu yoo qajeelu baate irratti fuudha. Waayis akka jedhu isiin tun fayyaa qabdi sila maaliif mana yaalaa hin geessirre? Hirriba malee fayyaa qabdi hin dhukkuba. Har'a akka itti kaatan hin beeku. Dhalaa biroo finnaan mala jaartii tamtu jaartii miti irratti fakkaata akka Jaartii dhugaa ta'uu malu. Garaa nama nyaatti yoo isiin akka Muhammad qajeeltee kaatee hirriba dhiiftu kanaan dhiifte kalaas hedduu hin cinqin. Akkas hin cinqu amma ati uffata illee qayyadadhu. Asuma rafanillee ka'ee wannoo keessa rafa. Eenyu? Itti waan jechuun ilaalan dubbate. Maal barbaadda? Sa'a kana maal goota raftu? Maal barbaadda? Faxara isinii fide. Fatara maalii sa'a kana moo? Halkanii bara. Bariitee bakka tuta. Bariitee. Ha? Bariitee abdi kun rafee ribni naan kuta dhiifama. Har'umaan qajeeltee nyaata fidde? Hirriba akkamitti kaatee? Hadha sa'aatiin naala kutee silaa ganam subii ka'eetiin siif kennaa. Hosseen mee jaartiitii amma sitti hima. Ayi. Gataa hime. Gattaa egaa hojii gattaa gattaa. Jamiila akka jedhu mee osii koo asii ta'a. Asuma taa'anii. Qoy kootu mee waa sitti himuu deema bara. Maal natti Kootu himte? waa jafartiin akka si himuu deema. Obboon natti hima. Na dhaggeeffata jaartiitii. Ayyee jaartii teeteeti hadha. Yoo ka akkatti qajeeltu taate hojii booddillee. Amma yoo sun barii barii ta'etti nyaata nuti deemu. Maal barii ta'u? Na dhaggeeffatu barii wanti barii si fakkaatu malee. Yoo ati ka akkatti qajeeltee nyaata finee maraatti kennitee hirriba dhiiftu taate isiin kun jaartiitii amma Yoo ati dhugumaan ka qajeelu Maal baatte ta'e maal ta'e? obboleettitii. Obboleettii tiyyaa. Ee obboleettitii. Yaa obboleettii jaartii tiyyaa dhiifama hagumaan siin lolloleef dhiifama dhiifama ayyee. Anaa miti obboleettiin jaartii isiidha isiin uffatu. Isii laata? Hai. Walumaa wallaalee bara. Yaa obboleettii jaarsa tiyyaa. Ati qajeelu baannaan dhugumaan si rakkoo.